Kafana kee ta'ee ruugan kee cufaa humna jabeeffadhee gaaf tokko siifan dhufa. Ammasitti obsa godhuu na eeggadhu deesse gaaf tokko ni bashaata lafa garaa kee geesse. Kanuman siif kadhadhaa kanan beeku waaqa koo. Amanaan na qabdaaga utaalee yeroon bitee ka'u utuu sinaan taanee abbaa koo furuu nan danda'u. Situ naaf dhidhiibee miidhamaaf dheedaa marrummaan koo kanaaf rophee boo'ee. Haadha koo fira firarra caalu haadha jaalalli dilbii oolmaa kee yaadannaan na fuudhee badaam qalbii. Ogeetti ilaalanii quufne garuu bifti haphataa utuu siif hin mijatin keessi kee naaf dhiphataa. Abidda keessa teessee waa'ee koo kan sodaattu qaamaan alaala teessee na wajjin kan jiraattu. Anaanuu obsa dhowweem jaalalli kee na mo'ee baran du'aaf shakkame fuulli kee salam ta'e. Yaadannoo guddaa keessee gola onnee koo littee na baraaruuf jecha humna kee illee fixxee. Dubbii lagadha jedhee afaan qabadhee taa'ee wanta keessa koo jiru hunda qadaadee kaa'ee. Humna kee guddisa koof dhume utuu yaadee tilmaamu sagalee kee baricha bara sanaa mararfatee na waamu. Anoo salphadheeti maaf na laaltu yaa firaa utuun callisee taa'uun mucaa koo dhabuuf jira. Jettee marrumaan uffixaa imimmaan kuttee darbatta qooda koof darbuu feetee na oolchuuf immoo rakkatta. Bakka kee anaa buusu anaanaa nyaatu duuti ati waan tokko taanaan anis si biraa nafuuti. Jetteetu haadha koo lubbuu kee naaf wareegdee qabeenya kee urguftee utuu qabduu naaf deegde. Imimmaan kee siif argee Waaqayyo siif lakkaa'ee na hambisee du'arraa kunoo har'aaf na kaa'e. Harmee koo tokkittii koo qabeenya koo hangafaa hundumaa balfus garaan koo sitti hafa. Jaawwartuu koo joortuu koo beeloftuu koo soortuu koo xiiqoftuu koo abdii koo gorsituu koo wabii koo. Ati waan hunda kooti qabeenya koo gararraa situ humna naaf ta'eem jabeenya koo lafarraa. Biiftuu koo miidhagduu koo amilee koo gaafa sanaa si malee eenyu qabaree dhimma koof laphee banaa. Yoo yakkaaf shakkame firri firooma dhiisee alagooma himata akka kee naaf quuqamee rakkoo walakkaa ciisee eenyutu naaf dhiphata. Dhugaa jiruun dubbadha kee hin arbeeffamu isa gorsaaf deeggarsa keetiin mogoleen koo jabeeffamu. Shallaga isaan wallaalee manoo jaalala kee tilmaame anaaf kabaja kooti namni utuu maqaa kee na waame. Bifti kee babbadee nu guddifnaan ijoolleen kee jirra waan baay'een baradheem jaalala dhugaa sirraa. Anooti haadha koo jecha biraan dhabe amileen koo laafe gorsa keen jabaata. Lubbuu qabaatee nama ta'etu deeme jaalalli si fakkaata. Dhugaadhaan haadha koo ati naaf waamara kooti hooggantuu miira koo ministeera koo mootii. Akkamuma siif ta'u garaa kee maaltu ciibsa jecha moo gocha kamtu keessa koo siif ibsa. Si gammachiisuuf yoo yaale soomtuu garaa nan ga'u deessee raaginaaf jiraadhu umuriin kee kuma haa ta'u. Yoo deemte gammadi kufuun sitti hin bu'iini dullumni sin arginnaaf bule hin du'iini. Mudhii koo hidhadhee siif tiigaan jira dhalli kee gaaf tokko nan deebisaa hin baduutii tolli kee. Kafana kee ta'ee ruugan kee cufaa humna jabeeffadhee gaaf tokko siifan dhufa. Ammasitti obsa godhuu na eeggadhu deesse gaaf tokko ni bashaata lafa garaa kee geesse. Kanuman siif kadhadhaa kanan beeku waaqa koo amaan sitti hin bu'innaaf jiraadhu haadha koo. Haadha koo fira firarra caalu haadha jaalalli dilbii oolmaa kee yaadannaan na fuudhee badaam qalbii. Ogeetti ilaalanii quufne garuu bifti haphataa utuu siif hin mijatin keessi kee naaf dhiphataa. Abidda keessa teessee waa'ee koo kan sodaattu qaamaan alaala teessee na wajjin kan jiraattu. Anaanuu obsa dhowweem jaalalli kee na mo'ee baran du'aaf shakkame fuulli kee salam ta'e. Yaadannoo guddaa keessee gola onnee koo littee na baraaruuf jecha humna kee illee fixxee.
dubbii lagadha jedhee afaan qabadhee taa'ee wanta keessa koo jiru hunda qadaadee kaa'ee humna kee guddisa koof dhume utuu yaadee tilmaamu sagalee kee baricha bara sanaa mararfatee na waamu anoo salphadheeti maamna laaltu yaa firaa utuun callisee taa'uun mucaa koo dhabuuf jira jettee marrumaan of fixaa imimmaan kuttee darbatta qooda koof darbuu feete na oolchuuf immoo rakkatta bakka kee anaa buusu anaanaa nyaatu duuti ati waan tokko taanaan anis si biraa nafuuti jetteetu haadha koo lubbuu kee naaf wareegdee qabeenya kee urguftee utuu qabduu naaf deegde imimmaan kee siif argee waaqayyo siif lakkaa'ee na hambisee du'arraa kunoo har'aaf na kaa'e harmee koo tokkittii koo qabeenya koo hangafaa hundumaa balfus garaan koo sitti hafa jaawwartuu koo joortuu koo beeloftuu koo soortuu koo xiiqoftuu koo abdii koo gorsituu koo wabii koo ati waan hunda kooti qabeenya koo gararraa situ humna naaf ta'eem jabeenya koo lafarraa biiftuu koo miidhagduu koo amilee koo gaafa sanaa si malee eenyu qabaree dhimma koof laphee banaa yoo yakkaaf shakkame firri firooma dhiisee alagooma himata akka keenaaf quuqamee rakkoo walakkaa ciisee eenyutu naaf dhiphata dhugaa jiruun dubbadha kee hin arbeeffamu isa gorsaaf deeggarsa keetiin mogoleen koo jabeeffamu shallaga isaan wallaalee manoo jaalala kee tilmaame anaaf kabaja kooti namni utuu maqaa kee na waame bifti kee babbadee nu guddifnaan ijoolleen kee jirra waan baay'een baradheem jaalala dhugaa sirraa anooti haadha koo jecha biraan dhabe amileen koo laafe gorsa keen jabaata lubbuu qabaatee nama ta'etu deeme jaalalli si fakkaata dhugaadhaan haadha koo ati naaf waamara kooti hooggantuu miira koo ministeera koo mootii akkamuma siif ta'u garaa kee maaltu ciibsa jecha moo gocha kamtu keessa koo siif ibsa si gammachiisuuf yoo yaale soomtuu garaan an ga'u deessee raaginaaf jiraadhu umuriin kee kuma haa ta'u yoo deemte gammadi gufuun sitti hin bu'iini dullumni sin arginnaaf bule hin du'iini mudhii koo hidhadhee siif tiigaan jiraa dhalli kee gaaf tokko nan deebisaa hin baduutii tolli kee kafana kee ta'ee hirruukan kee cufaa humna jabeeffadhee gaaf tokko siifan dhufaa ammasitti obsa godhu na eeggadhu deesse gaaf tokko ni bashaata lafa garaa kee geesse kanuman siif kadhadhaa kanan beeku waaqa koo amaan sitti hin bu'innaaf jiraadhu haadha koo awalan na kabdaaga utaalee yeroon bitee ka'u utuu sinaan taanee abbaa koo furuu nan danda'u situ naaf dhidhiibee miidhamaaf dheedaa marrummaan koo kanaaf rophee boo'ee